44 ta'ullee ni mala, 45 ta'ullee ni mala. Wanni jaantun hundi taqriiba ziyaadaa fi naqsii waan maraati 150 mee haa jennuuhi ja. 150 kana qabattee giraama 595n hogguu baayyifte 89,200 fi qarshii 50 taha. Kanarraa 100 qarshii 5 yoo hannite 5000 taha. Dhibbatti yooniif immoo qarshii lamaa fi shilingii hannite 2100, 2000 fi kuma yoonii fi dhibbatti qarshii 5 yoo hannite 5000 ta'uu qaba. Yoommoo qarshii lamaa fi shilingii yoo ta'e 2500 ta'uu qaba. Walaakin ammoo haqqi miskiinaa nama hafuurra namarraa bahuu irra caalaa yogguu maallaqni kee 89,250 yoggate 5000 yoo hannite fa'ahlan wa sahlan, waa bareedaadhaahi. Sadaqaadha jechuun maa kaana an ghinan jedhanii waan nama hannitu san wayyeessu, waan nama hannitu saniif waa takka bitu, waa lama bitu, hiraata laaqana bitu ta'uudhaa gaarii. Waan waa takka hin binne sadaqaan isaatuun ta'u jedhan. Amma waan funnoon binne yooniin kan dhadhayyatte yoo nama biraarraa inuma dhabe maal haa godhuuf ree? Wanni godhuuf hin jiru haa. Saniifi waan waa bitu ta'uu qabaa janaaya. Amma sila akkuma dubbattanitti 89,250rraa wanni bahu qarshii 200 fi qarshii 2231 yoonii fi ta'u 40 hirree isin ammoo ittichi di'ee miskiina 3000 faa 5000 faa yoonii fi godheef gaarumaa jettan jechuu. Eegaa si hafuurra sirraa bahumaarra gaarii. Asumaan galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Maallaqni kan irraa bahu qarshii 89,000 tahuu eegee hubannee booda namoota da'awaa godhan ka akka kiyyaatiin jalqabee obboleeyyan kiyya hedduu jira fudhanne takka. Lammaffaa hawaasa ammaas nama hundarraa fatwaa dhaggeeffatu nama nu lamaan kanaaf maal dhaamtan nuufi hawaasaafis? Bismillah rahmaan irrahiim. Dhaamsi kiyya eegaanii fi dhaame booda wanni ta'u uummata kiyyaa wanni niin dhaamu. Dura uummanni sha'abiin bal'aan qaanyiin qabu, jejuulleen qabu, namayyuu gaafatuu ni qaba inni. Laakinnahu immoo warri fatwaa godhu shartiin fatwaadha laabudda an yakuuna shakhsu mutadalli'an la namicha cidhaa wanni cinaacha ilmiidhaan namicha cinaacha firraa fuudhe haa ta'u, nama ilmii quufe, ilma shari'aa haa taatu, ilma aqliyyaa haa taatu, riyaadiyyaa haa taatu, adabiyyaa haa taatu, khusuusan ilma shari'ii. Ilma shari'aa gujaan alqur'aanu والتفسير والحديث والفقه kana qaceelanii mafhuumaa mantuuqa isaa beekanii qaceelanii cinaacha firraa buqqisanii fatwaadhaaf namni qubatti haa laatu. Yoggaa san namni fatwaa godhuu ni danda'a. Yookiin ammoo gaa akka jedhan ummata tokkootiitu ka'anii akkuma jiranitti gowwumaa fincaan samitti ol deebisan jedhan. Aboo isinaa osuu gad deebisaa haa maal taatan jennaan nu warra ulamaan qastee jedhan. Akkamii isin qaste jennaan aduu baha garan galinaa, seenna garan galinaa, ka'abaa kibba garan galinaa nuun je'anii harummaan nagayaatu arma ol malee hin jiru jenneeti firraa ol deebifnee jedhan. Wanni nin ulamaadhaa dhaamu, maasha Allah, ulamaa ul aamiliina rabbi haa godhu. Nuti biiti teenya rakkoo ulamaatiis hin qabnu, rakkoo ilmiillee hin qabnu, rakkoo wallaalaa hin qabnu. Ulamaan teenya hoddu'u warra diinii yoo bade diin deebisuu dandayu hundaa jira. Walidaa saniifuu qooda walii goonee wal kabanyee if dura wallaallee waliin lasiifannee akkasi waan ummata keenya bal'aa kanaaf. Himnu waan yaqiinaa himuudhaaf qabna. Ummata immoo afan faanjeessinee garaagara goran wallaalchisuu hin qabnu. Isaan namayyu nama kitaabaa hunda ka beeku kan hin beekne isaan bira beekaa haa gaafatanii. Nuti immoo ifiif baranne, ummata keenyaafi barre. Tanaafuu ummata keenya afan faanjeessuu hin qabnu. Gara goran wallaalchisuu hin qabnu. Waan yaqiina qabnu himuuf qabna. Wanni niin dhaamu ulamaa biyya teenyaati, wanni niin dhaamu kanarra gurguddaatii fi ka hiriyyaa tiyyaatii fi ka ganaa dhufa jiruufis wanni niin dhaamu, haa wal quba qabaannu, haa wal lasiifannu. Ummata keenyatti kan kijibne, jarjaraan ummata keenyatti kan himne, ammaas waa takka gowwummaadha, akkaa gara dhabuudha. Waan nama gaafatan daa'iman an hin beekuun dhabamuun wallaalaa ta'uudhaaf raga'a. Imaamu Maalik ilmii 100 yoo gaafatan waan akka 10 keessaa himeeti 90 faa 80 faa an hin beeku ja'a je. Maaliif jennaan, an hin beeku kana biyya barsiisuudhaaf lama. An hin beeku biyya barsiisu ilmuma. Usmaani barka biyya bara qabu. Beeku an hin beeku ja'aa je. Saniin duuba gaa ulamaa teenyaaf dhaam, yoo dogongore waraqaa haa katabnuufi, takkaa'uu tilifoonaan har'a waan akkanaatii jaame, wanni sun mee hujja qabdi, daliila qabdi jennee haa gaafannee, sheekkottuma teenyaahu haa dammaysinuu hin ja'a. Wallaahul muwaffiq. Maasha Allah, jazakumullahu khairal jazaa. Baay'ee nu gorsitan, hedduu nu gorsitanii. Nutis warra abboottiidha qabnaa, ulamaadhaan nu duubatti hafee jennee waan hanga xixiqqaa isinirraa bakka buunee, amaanaa isinirraa fuunee biyyatti himnu tanarra dhaabbannee fatwaa godhuu miti. Gaafa fatwaan dhufte warra haqa keessan eegee, haqa ummataatis eegee, akka gartee ummanni keenyaas hin burjaajooyne fatwaa isinii dhiheeyse. Akkasitti ilmoo qaalii haadha abbaadha. Haadha abbaan keenya gaadiin keenya keessatti isin jala deemu nu haa godhu. Du'aayii duubaayis nu kadhadhaa isiniin jecha. Asumaan gaa sheeka keenya, amma gaa karaa kurna booda achi garagallee namuu itikaafaaf tottolfachuudha jira. Isinittillee dheereessine, ibsa gabaabaa waa'ee itikaafaatii fi waan itikaafa balleessuu nuu dhaamaadha jedhan. ما شاء الله، الله هو الموفق. ما شاء الله. نبي محمد عليه الصلاة والسلام sallallahu alaihi wasallam. يجتهد في رمضان، baatii رمضان جبات نجي عبادانت، قرآنت، ذكري قدت، رمضان قوتون جباتن. أمو إدو جباتنو kurna boodaati akkaan irra jabaatanii. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kurni 20ni duraa hoggaanii fi dabre, kurna boodaa haaskaa isaatii wajjin masjiduma galan. Masjida keessa gambaalli huccuu tolfatanii, goojjoo waan keessa seenan tolfatanii masjiduma galan. Maasha Allah. Masjidatti hoggaanii fi galan. Masjidaas ni jiraachisan. I'tikaafa jechuun اللبث في المسجد بنية العبادة. Niyyaa Rabbi bira goojoo jaarrachuutiif jechuun, Rabbitti ciccituudhaaf jecha, alaa'iqa duniyaa, gufuu duniyaa waan nama rarra'urraa qulqullaa'uudhaaf jecha masjidatti galan. Yoggoonii fi masjida galan. Akka jette ulamaan, وأنتم عاكفون في المساجد. Rabbiin ogguju عاكفون an kun jam'ii jamu taksiir jedhanii, waan sadii ol irra dubbatamuuni jama taksiir jedhanii. وأنتم عاكفون في المساجد، وأنتم عاكفون في المساجد yoggaje caammiidha. Masjida jammaa qabu, hajummaa hajummaa hin qabne, masjida jammaa, masjida jummaa qabu, hajummaa hin qabne, masjida sadeen gurguddaa kasun hin ta'iniis ni qabataa. Ammoo hadiisni Beeyhaqiidha. Masjidul Haraamii fi Masjida Madiinaatii fi Baytal Maqdas malee i'tikaafni hin tahu jechuun akkuma salaata waajibaati laal. Jara sadeen malee hin tahu jechuun caalmaya hin qabu jechu. Amma salaanni sagannu kuni ka Makkaa Madiinaa Beeytal Maqdasi sagannuutu masjida bakka biraa caala. Ka Makkaa immoo sawaaba 100,000ni caala. Ka Madiinaadhaa immoo sawaaba kumaatiini caala. Ka Beeytal Maqdas ammoo 500ni caala. Akkuma salaata masjida sadeenitti tahee suni i'tikaafni isaaniitiis i'tikaafni achi malee hin tahu jechuun caalaan tahu aksaran sawaaba hodduun qabu caalaadhaas hin tahu akkuma salaanninuu masjida sadeeni caalaa tahu i'tikaafni masjida sadeeniitiis caalaa taha jechuudha malee Makkaa fi Madiinaa fi Beeytal Maqdas malee hin tahu jechuudhaan. Keeyfa wa antum aakifuunaan kun laal wari Rabbiin khixaaba itti godhu isinii masjidoowwan keeysa taa'u ka Rabbiin ju'u kuni muslima addunyaa guutuudhaa qabata aammii waa muslimuma biyya sadeeniitiim wa antum aakifuuna fil masaajid yoggaa ju'u Rabbal aalamiinaan Muraada isaatirratti isaan muraada waan fedhe isaan beekha. Wanni inni itti fedhe muslima addunyaa guutuudhaaf baana. Dubbiiniis jama taksiiri sadeenii ol taati. Walidhaa duuba nuti ka jannu masjida sadeeniitu akkuma salaatatti caaluhi i'tikaafattis caala jechuudha malee Masjida sadeen malee hin tahu jechuudhaan. As deebi. Masjidni jam'aa qabu hundi itikaafa ni taha. Jum'aa deemanii barbaaddatanii. Sharxiin ammoo itikaafaa, sharxiin itikaafaa waanuma hogguu kaan ibaadaa hundaatii sharxiidhaatii sharxi. Islaama tahu, aqlii qabaatu, Waa addaan beeku, dhiiga dhalaa fi heeydii irraa qulqullii tahu, Rabbiin gabbaruudhaaf itikaafaafin taa'aa niyyachuma laal. Masha Allah. Duuba hoggaaniifi taa'an itikaafni hoddu, itikaafa waajibaatii jira ka nadrii fa'a, I'tikaafa ammoo sunnaatii jira ka akkanuma firraa masjida galanii i'tikaafa taa'an kurna ramadaanaa gara boodaa fa'a. Yoggaaniifi taa'an i'tikaafa kana wanni namarraa balleeysu wal faana oofuu wanni namarraa balleeysu waa hodduudha. Ati ol qabi gad qabi namni itikaafa masjida taa'u ulamaan akka ja'an bakka sadiitti addaa qoodamaa ja'an. Yoo wanni inni irraa gad bahuuf tuni mimmaa laa budda minhu shar'an wa xab'an laal shari'aa fi xabi'aadhatti waan irraa durummaan hin jirreef yoo be'e, janaabtaa dhiqatuu faadha, nyaataa dhugaatii barbaaddatuu faadha, wudu'a faadha. In lam yumkin masjida keessa yoo hin malin kanaa bahuun itikaafaas hin balleeysu, wal faana oofuullee irraa hin balleeysu jedhan. Takka. Mimmaa laa budda minhu shar'an wa xab'an jedhaniin. Haya. Lammaffaan ammoo mimmaa minhu buddun waan irraa durummaan jiru wa yunaafil itikaaf ammaas itikaafaan kan wal faalleysu. Haya. Sun immoo kal khuruuji li ajli duniyaa dukkaana taatu Bahaara taatu, jaldhaaba taatu, eega takka immoo Rabbi fuula gara galtee masjida gad teeyse booda duniyaadhaa gad bahuun i'tikaafaas ni balleeysa, tataabu'a wal faana deemuullee ni balleeysa jedhan. Haaya. Bakka xaharaa barandaa irraa gad bahuu hin qabu. Muka qe'ee sun dhaabbatu gaaddisaan jala dhaqa jechuu hin qabu. Tan sadaffa'aa ammoo mimmaa minhu buddun waan irraa durummaan jiru. Walaa yunaafii ma'al itikaafi, itikaafaan wal hin faalleysu. Sun immoo laabudda an yakhruja bishuruuxi, sharxiidhaani baha, sharxiidhaani seena. Ogga dura itikaafa seenu masjida kana keessa jum'aan hin jiru. Darsiin masjida kana keessa hin jirtu. Sharxiin darsii barbaaddadhu. Sharxiin jum'aa barbaaddadhu. Sharxiin nama fayyaa hin qabne gaafadhu. Sharxiin nama du'e janaazaa isaa dhaquun je'ee Rabbirra yoo sharxii godhe itikaafni irraa hin badu, tataabu'inilleen irraa hin badu. Ammoo mimmaam isiin irraa durummaan ni jira. Walaakinnahu itikaafaan wal hin faalleysitu. Ibaadaadha. Silaa immoo namni masjida keessa itikaafa taa'u fayya dhabaa gaafatuu hin danda'u. Ka du'e awwaala dhaquu hin danda'u. Jammaa dhaquullee hin danda'u. Jummaa dhaquullee hin danda'u. Fayya dhabaa gaafatuullee hin danda'u. Illaa bishuruuxi. Rabbirra sharxii godha. Masjidni kun kunoo ollaa kiyya. Ani nama gudda'a. Bakka biraa taa'uu hin danda'u. Nama achi na khaddamu hin qabu. Kuunnoo yaa Rabbi na quba qabaadhu. Jum'aafiin niin baha. Barmootaafiin niin baha. Yoo namni kiyya fayyaa dhabeen niin baha. Yoo namni kiyya du'ees awwaalaafiin baha yoo je'e sharxii tanaan i'tikaafni irraa hin badu, tataabunilleen irraa hin badu. Wallaahul muwaffiq. Maashaa Allah Jazaakumullahu khayral jazaa warra itikaafni sunis irraa qeebale nus haa godhu akkasumatti immaas ilmii ulamaarraa warra akkanatti baratus Rabbi nu haa godhu xumura irratti sheekha keenya nasihaa. Edoo xumura hin geenye akkasuma ammaas masjida keessa taa'ee waan duniyaadhatti rarra'u tokka dukkaana dalaysiisuullee hin qabu akkasuma asii wacaalee hedduu deemuu hin qabu tilifoonaan. Akkasuma ammaas waa irraa bu'aa, waa itti ida'aa je'ee waan duniyaa rarra'u masjida keeysatti haasaawuu hin qabu. Oggu kas taate i'tikaafni sunna'a, sunnaa mu'akkada'a, duniyaa dalagatuun ammoo fardal eeyniidha. Firraa masjida isaa, dukkaana isaa keeysa oolee galgala halkan yoo i'tikaafa seenees i'tikaafa halkanii huma ja'an. Halkanuma sunitti irraa guutamti. Yooniif hin dandeenye ibaadaan yaadaa malan taatu masjida keessaa hin bitii gurgura dalagaaniis hin taatu. Hammasiin itti ida'uudhaa deema haya. Maasha Allah jazakumullahu khairan ee yooni fi kana dadhabe walin laaquu irra fattaqullaha mastata'tum jee guyyaa dalagatee galgala laylatul qadrii barbaaduu fi ibaadaa adda adda quraana qara'uu fi zikriidhaaf masjida bulachuu ni dandeyaa jettan. Ee itikaafuma gaa suniis. Ee maasha Allah. Xumura irratti waa'uma itikaafaatiin wal qabsiifnee dargaggoota tokko tokko kan itikaafa seenna je'ee haadha abbaa isaanii rakkoo jira. Kan haadha abbaan ergachuu barbaadan didanii ani hiriyyaan tiyya itikaafa seente jedhanii seenanii takka. Lammaffaa nyaata akka warri abalu ilmoo isaaniitii fidanii maa naan fidinaa jedhanii haadha abbaadhatti aaqii ta'anii haadha abbaadhaan lolan nyaata achitti as deebisan namoota kanaaf nasihaa nuu yaadaadhaa jenn warra dargaggoota qotaa wali godhee aboluu seene anis nin seena aboluu seene anis nin seena jedhu kanaafi jen ka lammaffaadha masjida goosanii goojjoo achi hidhanii kalaas wasakeessuu waa hunda buusuu akkasumatti immaas moobaayila miiseejii adda addaatiin kun qaadhimaadhaa qaba nama janaajjanu yookiin nama wajjin hin haasa'u kan alaatii wajjin hin godhu kana hunda nasihaa gabaabduu takka sheeyni keenya namoonni sanis ni dhaggeeffatanii haarraa fayyadamanii warra waan hin dandeenye haadha abbaa dirqusanii fi warra masjida goosee masjida keessa ammas miiseejii adda addaatiin oofuu walitti qabee sheeyni nasihaa nuu dhaamuufi jedhan. ما شاء الله والله هو الموفق ما شاء الله i'tikaafa jechuun nama mijjooyteef nama sharxii i'tikaafaa beeku sanii i'tikaafa ta'a. Amma ijoolleen amma duree waan masjida irraa barbaachisu waan masjida irraa dhoorkaatuu gargar hin barin masjida galanii masjida nyaatatti guuranii masjida akka kushiinaa godhulleen hin barbaachisu. Nyaata urgaa'u nyaata bareedaa hunda walitti guuranii masjida akka kushiinaa godhulleen hin barbaachisu. Akkasuma ammaas ijoolleen namni xiqqaan haadha abbaa faa bira jiraachuudhaatu. Itikaafa caala malee masjida galuun khidmaa haadha abbaan caaltu. Khidmaan haadha abbaadhaa waajib. Masjida galanii itikaafa taa'uun sunna. Khidmaan haadha abbaa waan dirqama taateef haadha abbaa bira taa'u taha malee namni qaalii haadha abbaa didee haadha abbaalleen hayyamaniifu namni xiqqaan masjida galee masjida keessaa mobaayiliin maalaa yaanii haasa'uunis haaraan. Masjida keessatti zikrii malee, qur'aana qara'uu malee waliin dubbachuun hin jiru bar. Amma itikaafni sahaabaa, itikaafni nabiin faan yoonii fi gambaalli goggodhatan. Namni waliin dubbachuu qabu. Inuma hin jiru. Masjida keessatti haasa'uun hin jiru. Masjida keessa sagalee ol fuudhuun hin jiru. Masjida nyaataa dhugaatiidhaan kushiinaa godhuun hin jiru. Qaalii abbaa dheefaaf itti galuunis hin jiru. Masjida keessa jiraatanii nama ala jiruun haasa'uunis itikaafaa balleessaa hin jiru. Tanaafuu kheyriin mana jirti. Kheyriin hirriba keessa jirti. Malee xaaxiraa buluu keessa kheyriin hin jirtu. Yoo qur'aana qara'an bichaa, yoo rabbi zakkaran bichaa, sunuu cinaa tokko qara'anii cinaa kaan ammoo hoo ibaadaadhaa fi dalagannaan isinii godhe jira. Halkanii guyyaa ramadaanaa jiraachisuun gara boodaa aadaan Nabi Muhammad xabi'aan isaa galgala gama duraan firraa rafan. Yoggu sa'aan 6 geessanii ka'an. Akka jee Umariin والذي salaanni kun waa tolee waa tolee hiyye. ولكن الذي ينامون منه أفضل je. Aakhira halkanii suni irra caala gama duraarraa je jechuudha. Ati ol qabi qaqqaabi. Itikaafa jechuun abaluu fincaaneeniin fincaanaa hin ta'uu bara. Yoo nama qabate malee ho'i ta'an ta'u. Itikaafa dhaquun ulamaa faa, mana manguddoo faa, nama diin addaa beeku faa kanaa itikaafaa masjida gala. Hoyyoolee yoo taates tan akka itikaafa ta'an beektu, tan xaharaa qabdu, ta qulqullummaa qabdu, tanaat ta'a. Isiidha namni sii bira jiru, takkaa namichi sii bira jiru. Ijoollee faa taanaan, dubra xixiqqaa faa taanaan masjida dhaquu hin qaban, mana ta'anii rafuudha qaban. Ammas namichi rabbiin mijjeessee fi masjida taa'u. Itikaafni rakkoodha. Hamartitti yaa'uudha. Afaanuma kanaan dubbatuun hin jiru haa zikrii malee, qur'aana malee, dadhabdu ciisuu malee, dandeessu ol kaatee salaatuma ooltee salaata bultaa bara. Maatu si rakkee waan si dirqe sunna'a waajibni haadha abbaa kaddamuudha. Waajibni maasi dalagachuu. Waajibni soommana soommannu kana soommanu. Itikaafa jaanii masjida galuun ati ol qabi qaqqabi isiin taalluqaata duniyaa haasawa qaadhimaa, ooyiruu dalagachuu, dukkaana dalagachuu, bakaara dalagachuu, arma keessaa haala mijjeessuu kana hundarraa qulqullaa'uudha rakkoo bar. Waraabeessa dheessinan leencaa afaan hin bu'anii. Caljaa bakka jirtanii ibaadaa godha. Galgala ibaadaa godhattan gala. Rafa hamma kaan quraana qara'adha. Akka rabbiin jaalatu ta'anatti yoo akka inni jibbu ta'an wanni irraa hamtuudhaan jirtu silatu dubbiin dubbatanii waan dhumtu akka sigaa hammanuma hadiyyaa qeebala'a. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taate egaa osoo sheeni keenya osuma nutuu isin gadi hin lakkisin sheeni nu gad lakkisanii جزاكم الله خير الجزاء taate وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته salaamtaa teessanis deebi'uun jecha daawwattoota keenya gaafiileen teessan hedduudhaatiitu as xiixa gaafiileen as xiixxu waa'ee zakkaa fixrii waa'ee ahkaama iidaa waa'ee adda addaati jira heddumaanuu sheeni namni xiqqaan itikaafa taa'uu hin qabu isiniin hin jenne hamarti yaa'uudha. Yoonii fi haadha abbaarraa hayyama harkattan shaakalli tokko isin shaakaluu dhabe. Jechuudha malee ijoolleen bakka haadha abbaa biraa khidmaa haadha abbaa biraa dheeysitee dhuftee mala san baafattee sababa saniin bakka nam tokko goojjoo xiqqoo takka jaarrattee achi keessaa waan adda addaa ooftu hin godhatinaadha. Waraabeessa dheeysinaadhatti gartee leencaa afaan hin bu'inaadha. Maasiyaadha dheeysinaadhatti maasiyaarra gurguddoo hin dalaginaa jechuudha. Dhaamsa sheekaatis akkas qixa sirriidhaatiin fudhadhaa isiniin jecha. Sheekeenya jazaakumullahu khayral jazaa gaafiilee dheftee guyyaa biraa akkuma har'aa kana walitti dachaana taate sheekha keenya nuu dheeradha nuu bula ilmii teessanii warra fayyadamu nu haa godhu nutis irra deebinee hawaasa irraa illee bakka bu'ee salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuun isiniin ja'a. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. اسألوا أهل.